Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya kan asiin nu daawwattan, akkam nagaa fayya qabdanii jirtan isin jechaa, gaa akkuma beekamu gaa guyyaa 2 3f Finfinnee turuun keenya ni yaadatama. Amma garuu imala keenya Finfinneerraa gara Dirree Dhawaatti imala karaa buuneeti jirra. Akkuma arkaa jirtan, wanni deemu jirruun kun maali? Mee maali jettanii yaaddu? Gizee akkana laaftan maali jettanii yaaddu? Warroottan karaa kana deddeemaa turtan ni beektan tarii. Kanaafuu gaa hojii manaa isinitti hin godhu, baabura yaabbannee gara Dirree Dhawaatti. Xayyaaraan deemu jiraan jibiin ka'a. Akkasii xayyaaraan deemu jiraata? Oo, dhuga xayyaaroo fakkaataa qabu. Xayyaaroo fakkaata. Eraraa haadhaa kaayi akkasii. Egaa mee anaa fi haati Abdul Zaahir imala keenya Finfinnee irraa qabnee gara Dirree Dhawaatti kan imalaa jirudha. Mee salaamtaa jiin gaadhaa nyaanam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, daawwattoota keenya? Kunoo walitti deebiin har'aas karaa Dirree Dhawaa deemu jirra baaburaan. Maashaallah, baaburri xayyaaruma fakkaata. Takkaa kortee ni beektaa dura? Laa, koreen beeku wallahi. Xayyaarama baaburama. Baabura. Arra naa dura, kunoo arra. Kun bar si yaman jiru tolfame innummaan baaburrummaan kunuu si yaman jiru tolfame malee gaafa ati jirtu san hin jiru. Beekama haa, dur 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 ni jira haa, dur gaafa dur san ni jira, wanni jira. San korteen si yaawate ka dursan. San koree kaa'ee malee haa, ammaan tana bareedaa kanan kore. Adaati warra durii malee warra ammaati miti. Warra dur. Warra durii seeta. Oo, nyaattan akkas taanaan, maashaallah. Akkasii maal fakkaata ree baaburri amma? Akkoo taanee jirra, warra xiqqoon qabdu. Eh? Akkoo taanee jirra. Akkoo taatanii, maashaallah. Baga rabbii isin ga'e, akkoodhaan baga rabbii isin ga'e. Ijoolleen tiyya gurguddoo, maashaallah. Akkas miti. Egaa bakka sanii rabbi isin haa ga'u. Nuti gaa baabura ka dursan hin korree, ka ammaa kana korree, isin warri ka dursan koree yaa'u nyaattan jechuuf jennee warri maamti. Imalli keenya gara magaalaa Dirra Dhawaatti kan deemaa jirudha. Haati Abzaa ergaa akka namticha amata meeqa, amata 60 bal'aa ture, boru ganama iji sii banamti jennaan edanumaa akkamittiin bulaa jee jaanii sanii silaa Finfinnee keessa deemnee bakka hedduu maruudhaaf hamilee qabaachuu ture. Bakka bashannanaa, bakka silaa wanni hunda akka dheexuu abdii qabaachuu turre. Isin gaa ani hin barbaadu, ijoolluma tiyyan na galcha. Ijoolluma na Guyyaa galcha. takka hin bulu dhugaa rabbi. Laakiin meeshaa namni nakkannatee amaanaa namaa bakkaan ga'uudha. Hangasuu taa'e malee maaltu na bulche ijoollee tiyya bira? Egaa maaliif jennaan, amata dheeraa ijoollee irraa turte, kanaafi daftee galuu barbaaddeeti. Silaa Finfinnee bakka hedduu irraa marree, bakka hedduu kan vlog illee daleenu turre, na galchitan malee jettee. Egaa kunoo amma baabura yaabbannee gara Dirra Dhawaatti deemaati kan jirrudha. Kanaaf mee amma gaa mana galuu jirta, ijoolleetti arguuf sa'aa muraasa qofaa si hafee, amma baabura gubbaa jirta, sa'aa muraasa si hafe. Maaltu si dhaga'amu jira mee keessa kee kanatti, akkam akkamtu ta'u jira? Obsumaaniin eeggachuu jira hangasa. Jechuun akkam tokko tokko si jaa qalbiin tun akkam jechuu jirti amma? Yeroo akkamii ijoollee dhiyeessan akkam? Waa takka nan jettu. Leennoo ijoolleen tiyya waan haadha tiyya bira jirtu jecha, haati tiyya akkuma kiyyaa waan naa eegdu jecha, uma takkaa natti hin dhaga'amu. Ani kaa Tasa amma fakkeenyaaf narraa fokkotanii, narraa miidhamanii, narraa maarree ta'anii sana yaadan qaba. Bas, yaadni isaanii kana jiru ijumaan arku. Ijumaan arku. Ijumaan arku mataa ol kuttee akkanatti nu ari'uu jirti jechuudha. Egaa akkasii, kanaafuu namni gaa ijoollee irraa oggaa turee haadha gartee ni beektan, silaa isin beektaa, garaa kana jabaatti, hedduu garaa jabaatti isin amma isuma arkitantu ni beektan. Garaan Garaa jabaatti. jabaatti. Silaan garaan jabaanne Amata ijoolleetti. 2 turte ilaal, amma silaa na taate an baay'ee takkaa'u jechuun dirqi. Baatiin takkaa'u dirqi, amma takka dhiisii ni beekti isiin. Haanaaf isii kamtu irraa yaada ijoollee manaa? Beekama kaasan immaa si. Eh? Sihii. Kanaafuu Gaafa haa ta'u, an amma gaafa guyyaa aadan lamaan turte sadeeniin Finfinnee ah, Gaafa aadan turte san kaa. Ah, Akkam turte gaafa san? Baay'ee sadeen san ka'a. Baay'ee sadeen aadan ture. Egaa dhugaa tanuma dirqamaatiitu na tursiise yeroo sanii, jaaladhee osoo hin biraa deemuu hin ta'in, fedha kiyyaan biraa deemuu osoo hin ta'in, dirqamaatu yeroo san na Isaanis oofe. akkasumas jaalatan ijoolleen. Akkasitti. Ijoolleenis nama hulaa dhadha'u hunda baabaa an silaa wayni ergaa ijoolleeti. Hayyee. Nama hulaa dhadha'u hunda Baabaa jaanitti caan. Nama ulaa dadda hunda baabaa jaanitti caan sanumaafin. Garaa si balleessan jechuudha. Abbaa abbaa narraa akkas jaalatan ni beekta ka anuu ni beeka sanummaa. Si tajaajilaa hedduu an irra hedduu aluma. Akkasii gaa aan amma ka guyyaa muraasa guyyaan as dhufe kana ijaan arkuu akka waan yeroo dheertuu ijaan arkee na fakkaatti. Guyyaa torbaan takka jechuudha amma guyyaa akka har'a ala dakkaa har'aatiin biraa bahe jechuudha manarraa biraa deemee torbaan jechuudha guyyaan irraa torbaan takkaan biraa ture jechuu barbaadeeti. Kanaafuu gaa akkanuma ammas ture natti fakkaachuu jirti. Maal isii qofaa miti anis akkasumatti yaade jechuu barbaadeeti. Kanaafuu gaa obboleeyyan keenya warroottan komantii jalatti yaada babarreessitanis viidiyoo kalee gadhiifne irratti ni jirtanii du'aa isinii goona rabbi isin haa galchu isinis biyya namaa keessaa rabbiin isin haa galchu waan isin barbaaddan akka niyaa teessanii akka isin barbaaddan isinii ta'ee rabbiin biyya teessanitti isin haa galchu yaadaa muraada isinii guutee namni biyya namaa ka jiraatuuf dhugaa jireenyuma isaa kana jijjiiruuf haaluma keessa jiru kana ifirraa jijjiiree warra isaanii irraayis jijjiiruudhaaf biyyaa baha garuu hoggaa biyyaa bahan akka hoggaa dura yaadan sanii miti. Daawwachiis haa xiqqoo Yoo rabbi biyya namaa ta'e. Mijjeessuma si mijaawaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya rabbi isin haa galchu asumaan du'aa isinii goona. Ka haadhaa fi abbaan jireenyi biyya namaa kun adda nama baasa. Ilmaanii fi haadha, jaarsaa fi jaartii waa hedduu adda guuraa ture jireenyi biyya namaa kun keessaa biyya arabaa jechuudha. Biyyi namaa sunis faranjii sanuma. Meeqa kunoo haadha jaarsa jaartii addaa yaastee numa yaafti. Wajji jiraachuun hedduu ni takkata jechuu barbaade. Biyyi arabaa jireenyi biyya arabaa wal bira nama daddabarsa waan ta'eef. Kanaafuu namni maatiin teessan biyya isin jirtu ijoolleen teessan yaada muraa isin goote ijoollee isin bira rabbi isin haa galchu. Warri gartee abbaan Amiin. Manaa bira hin jirrees abbaa manaa sanis haala mijeessee fi rabbi biratti haa deebisu. Amiin. Kanaafuu bakka takkatti warri haadha abbaadhaan biyya namaa jirtan ka ilmaan keessan biyya jiran sunilleen rabbiin ilmaan keessanitti isin haa galchu. Daawwadhaa kun oolan. Kun amma matahara gara mataharaa kana jirra. Gara Hawaash jechuudha. Baaburris kana fakkaataa akka ajaa'ibaatti gaafa namuu kaan ni rafaa kaan ni taa'a. Namni xixiqqeessu jiraaf hin mul'atu. Akkana kun olaa biyyi teessan akkana lafa jirti lafa jirti lafa. Lafa lafa. Ammoo sotturoo beekaadha. Gabaadha. Manneen isaanii gama siime yoo dhufanii haa beektanii argaa qaban. Maaltu haa ture? Mi'eessoo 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 mi'eessoo. Mi'eessoo geenyee jirra. Amma sa'aan tun sa'a meeqa sa'a 8. Yaa. Mi'eessoo buna jirra amma kun buufata mi'eessooti. Mi'eessoo mi'eessoo. Asirraa asitti kadhatu tura. Jiru jiru jiru. Mi'eessoo mi'eessoo. Haati Zaahir mana jirti. Eessummaan mana jirti. Silaatiin dhaabbatu baay'ee. Yaa. Sitti dhaabbatanii jirtin la. Bal'ina isaa. Yaa warra mi'eessoo yaa warra mi'eessoo kana biyyi teessanii. Akkasii. Warri mi'eessoo. Nagayaa fayya qabdanii isinin jecha. Akkana. Shufeerota. Shufeerota Chaayinaadha shufeerota. Shufeerota baaburaatu kunneen. Argitanii? Baabura takka yaa'in argin. Egaa deemta warra turtan. Baabura jechuun kana. Duubaanis akkana dheeraadha. Asiinis akkana dheeraadha. Yaa asitti hin dhaabbatu. Akkas. Keessa isaatii, keessa isaatii. As taa'aa jirti haati abdiitii yoo akkasi. Keessaas kana fakkaata. Yaa'u, yaa'u, yaa'u. Mana fincaanii qabaa, sakaraa qabaa, mana siree qabaa, mana nyaataa qabaa, mana hirribaa qabaa.